kaso sobani ogaishin fidina ite kana terkawab sana fidi yani oshin kana terkawab dubari da ite tijajjasan furachu daden isira budani kana fisan tikenani yechur fokatuza sanin godo wani zo faida gabdi barbadani ukawatani okawan sami tota barbadacho piragatachu wani da yanzu kawatsu okawan na moranu baba tidin nan da chidi da yanzu kana sobe wanto ko budera wate to watagasise wansa naskeni kana ci kana lalki yakun faida da lalal janjichu nusan nakin yete bashin ufte kana kakab sandura kini jan isira budani gata kan sasan tikennachu wani zo faida gabdi mutichu nutilla kasani chuda duguman odo amantin tunillen amanti jannata nama gachitu taate amanti warra araba fi ilman abraham irra warra araba fi warra sila irra nutu to wan gari taate wo silanu bidani dubantu anjarbu wan jannata nama gachitu chitina makana nitu silanu bin kennan to anichu odo ana kasi taate wanne to ne akashi nama kana nitnes nire gajarri garu saganta to nyetana yo qabate wale jarri saganta yo qabate nunjira chisu anjere akkuma sobani nama du'e fi nama biyen jirre ragaa godhata geessan namni sobaan nama du'e fi nama biyen jirre ragaa godhata jedhan isaan illee du'a ragaa godhatanii dhufan du'a kan namni tokko deebi'ee isiniin namu achumatti hafaatiiree deebitee bira geessa namuu kan gute jennanni jiraate jiraachuu dhabe namni as deebi'ee hime tokkollee hin jiru hunduu jannata galee fi giddatti galee illee of hin beeku ishuma eegaa jechuu ta'e kanaaf ragaa kijibaa kana qabanneeti wanna keenya kan lafa kana gubbaarratti ragaa gurguddoo qabatamaadhaan arginu qabu kana ofirraa darbinee gowwoomne jechuudha. Egaa kana maleesi wanti nuti ani xiqqaa miti. Maal jedhama isinitti fakkaate waa'ee lafaa hoggaan kaase akka arabaatti zabbeetti waatarii zamzam jedhan jechuudha. Bishaan filatamaan addunyaa kanaa nama dheebuu baasuu bishaan zamzamaatii jechaa turan. akka warra Israa'elittis immoo lagni laga caalu laga Yordaanos jechaa turan. Tulluun tulluu caaltu tulluu Tsiyoon. Lafti lafa caaltu Naazireet Beetaalem. Kana kana nuun jechaa turan jechuudha. Karaa kiristaanummaatti immoo lafti lafa caaltu jecha Makkaa Madiinaadha nuun jedhanii fuulallee itti nu garagalchaniiru. Islaama karaa Islaamati. Karaa kiristaanummaatti gara namatti itti baa ture kana jechuudha. Kanaafi tulluun biyya keenya keessa jiran kan akka gaara mul'ataa jiru homaa tajaajila qabu. Bishaan zamzamaa kan jedhan bishaan koolaa takkaallee akkanatti irraa dhiyeessuu hin dandeenye jechuudha kan isaan amma warri nutti. Isiirraa hoo laga hawaas kan namni meeqa irraa jallisii dhugu kan namaa maqaa dhabu dadhabu nuti. Egaan laga meeqa jira laga raammisfaa an biyya kana keessa yaa'an. Waa beekaa kan akka laga murmurfaa kan akka laga baaroofaa kan akka laga dhedheessaa gannaalee laga xaafoo meeqa jedheen isinitti laggeen kun hundi maqaa dhabaniiti lagni nuti galateeffannu bishaan takkaa dhugneetti illee hin beeku kan ija keenyatti illee agarree hin beeku atteenyee laga caalu laga Yordaanos jenne jechuun laga Israa'el keessa yaasannullee asiillee bishaan caalu bishaan zamzamaati abboo nyaata nyaatullee zamzama si haa godhu jedhanii akkasitti olaanaa godhanii isa himan midhaan asirraa nyaataniiti laga san galateeffatan jechuudha dachiin tunuu kan nuun hin galaffatamin nuti numaan akka qabu kan nuun garan galii lafti nuti irra yaantu kan nuun gara galii guyyaa gaaf tokkootu gaa maqaa ishii dhoofnee beeknu waa labu oduurraa nyaannee oduurraa dhugnu gaaf tokkollee waan ishiin dubbannu nullee Naazireet jenna Beetalam jenna namni nama caalullee dhabalu jenna maqaa ormasanii kan yaamnu fi seera ormasanii kan yaamnu dachiintu waan kiyyan dubbattanii narraa garagalaa jettee otoo gara nu galchitee sila kama gara nu galchitu jechaadha akka tobsitee irraan nu eegdemuus malee waan ajaa'ibaati jechuudha wanni nu ta'an. Kana gaa hundi isaa namni oduma argu waaqni gara biyya kiyyaa jira gara biyya kiyyaa gara galaa nuun jee namni nagumaan itti gara gallee waaqni gara diraa jenne karaa mana nama tokko addunyaa kanarra deemnaa jechuudha. Kitaaba qulqulluu keessatti maal jedhu isinitti fakkaate waa'ee kakuu moofaa fi kakuu haaraa kan jedhan dubbii waaqaa haaraa moofaa ni qabdi jenneet illee yaadnu dubbii waaqaa moofaa fi haaraa oduu qabaattee silaa ijji namaa lama turtee miti amma haaromsee raawwannaan takka adda kanarratti uumee silaa sadi godhaaf oduu dubbii waaqaa haaraa fi moofaa taate jechuudha. Duraan guyyaa fi halkantu ture amma silaa halkanii fi guyyaa tana walitti gadi dhiisee raawwannaan namni haa irra bobba'uun haaromsataa miti akkuma namni modernizeeshinii waan jedhamu beekan nu barate yookaan sivilaayizeeshinii
akkas qaroomina jechuudha. Akkasitti silaa guyyaa manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii Sinan abbaa gadaa dho'isan baduu dide keera saatiin bunoo dhuma namni bootte Sinan abbaa gadaa dho'isan baduu dide keera saatiin bunoo dhuma namni bootte ilmini mul'ata odaan ni dhaabbata ayini afaan qabnaan nyaani tuffata galmini mul'ata odaan ni dhaabbata ayini afaan qabnaan nyaani tuffata manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa karaan isaa labbaa dahoo mitu miti dirree bal'oo gubbaa manni abbaa gadaa karaan isaa labbaa dahoo mitu miti dirree bal'oo gubbaa sinawaa wallaaluu ilmi manaa abbaa waaqa maaliif inni nama dhibaa sinawaa wallaaluu ilmi manaa abbaa waatu jira maaliif inni nama dhibaa manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa mana miti galma tokko baashanii malee geessisaa tokkuma manni abbaa gadaa mana miti galma tokko baashanii malee geessisaa tokkuma asxaan odaa ta'uun biyyayyuu beekama seenaan oromoota yoo irraanfatama asxaan odaa ta'uun biyyayyuu beekama galiin oromoota yoo irraanfatama manni abbaa gadaa beekami karaanii sa'aniin gaafatan ni beeka garaanii manni abbaa gadaa beekami karaanii
ja'ani gaafatan ni beeka garaani seenaan abbaa gadaa dhoysan batuu didee dheera isaatiin buluun numa namni booddee galmi ni mul'ataa odaan ni dhaabbataa hayni afaan qabnaan funyaaniin dubbata hayni afaan qabnaan funyaaniin dubbata funyaaniin seenaan abbaa gadaa dhoysan batuu didee dheera isaatiin buluun numa namni booddee seenaan abbaa gadaa dhoysan batuu didee dheera isaatiin buluun numa namni booddee galmi ni mul'ata odaan ni dhaabbata hayni afaan qabnaan funyaaniin dubbata galmi ni mul'ata odaan ni dhaabbata. Agurele miyo wagana geliyo Doduga kabane wagarana bane Agurele miyo wagana geliyo Yoduga kabane wagarana bane Negale yo jeka ya waksiduga beka Doduga kabane wagarana bane Agurele miyo wagana geliyo Yoduga kabane wagarana bane Wangu bade Adandole
waaqumaan bullaa roobee biyya gabbisee. Fuula boroodhaa yaa boroo fuula waaq lafaa roobee biyya gabbisee. Korma kalee kormiisaa biyya falee roobee biyya gabbisee. Biyya gabbisee. Akadaku durabo kanakaku robe biyya gabbisee. Agada ijarami robe biyya gabbisee. Biyya gabbisee. Gabbiswan, Badaswan, Jalaswan, Tokeswan, Nageswan. Sayo biyya gabbisaa gadoo yaa waaq sorii nutti roobee. Yeah.
bate o kadato falfalan bade o bararuga ya wagduga rudubisi Sabisayo Baraduga amma sagantaa keenya jalqabna wattade sargabbiitiin wallaggeeffannaa keessoo dhuftu kabajamoo obbo Tafarii Xiyyaaroo gaafatama waajjira dhaabbata Dimokiraasii Uummata Oromoo godina Wallagga Bahaa kabajamtoota keessummoota kallattii adda addaatiin dhuftan hundumaan baga ayyaana keessan baga ayyaana keenya geenyannee isin simanna. Nura bakka irreechaa dhaqama jedhamee har'aaf isaanii ooffachu sagantaa keenya cifannee booddee itti fufne jechuudha. Akka sagantaa keenyaatti sa'aatii nu ooffachitu lachuu keenya iyyuu keessaa qooda qabna jechuudha isinis turtan jechuudha. Dalgabate Serinolu Sesangala Marenyate Serinolu Odaroba Serinolu Odaroba Nana barakat, barakat. Dubbanna tugatau, atau. Naganna nabu, abu. Antala dagudat, agudat. Agudat adubatu, adubat. Ida nagawan lo agarsi, agarsi. Oromon dagaga dan Allah dagag, adagag. Allah mar, amar. Tuganu hudurakap, hakap. Hamachin urakap, hakap. Allah rama dagag, adagag. Allah rama analisu, analisu. Analisu, analisu. Jala bukatu dagag, adagag. Biyya nagaan haa teessisu. Kan dubbanne dhugaa ta'u. Kan hojjenne quufaa ta'u. Adeemnaan karaan isiniif haa tolu. Qonnaan isiniif haa tolu. Dubbaddaa daanyaarra argadda. Hojjeddaa lafarra argadda. Coqorsa ta'a. Lafa uwwisa. Duumessa ta'a. Waaqa uwwisa. Waliinsu korma ta'a. Bu'aaf yaaddu dhoowwadda. Abidda tulluu qabate ta'a. Garaa garanatti fa'a. Korma qabate ta'a. Isarraane ta'a.
lafti sinnatan mirgi siniif haa ta'u addunyaan isiniif haa ta'u qotaa lafarra argadha afaan keessan haa mi'eessu biyya keessan isiniif haa ta'u biyyi keessan qulqulluu nutti haa roobu dubbii hamaa nama dubbii namatu nama dalga deemu nurraa deebisu qajeelaa nutti haa fidu amaan nurraa qabu tolaan nutti haa qabu innaa naa guddatu guddaa naa jiraatu wallaalaa naa beeku beekaa naa bulu irra gora nu haa oolchu dogongora nu haa oolchu waaqni hamaa nurraa qabu qilleensa maatti duduubaa qabu dubbii hamaatti waaqni amma jiru ummata keenya nagaadhaa yaa'ee beekana nagaan nuuf haa galchu nama hamaa nutti yaadu nurraa deebisu nama nagaa nuuf haa fidu nagaan nu haa galchu hayee waaqa uumaa halkii uumen jiru kasi malee uumen hin jiru waaqa sagaltama garbaa waaqa salgan booranaa waaqa kasmamaareessummaa yaa waaqa gajaajila namumuu yaa waaqa dafeetumaa halkan dheeraa nagaa mulleetu yaa dheeraa nagaa nu oolchu gara nu oolchu gora nu oolchu galchi bakkee haa ta'u bakkeen nagaa haa ta'u adamoonneetu haa ta'u bulan lallabaa haa ta'u bukkee haa booreessu bukkee haa barbadeessu godaan sugaa haa ta'u roobee tokkotu nu haa baasu caalee tokkotu nu haa baasu dhugaan bakka haa beesu bisilula haa bu'u dhugaan sulluuttaa dhugaan sulluuttaa ta'u hayee tawaaqseena niqatina ibidda tullumeeta bakka hundatti faa irracha abbayyaata ammarramtaan hin dhumin andoodee kormaata kunaagan alaliisa ani ammanan beeka waaqayyo kana caala beeka ana beeku taabu sagaltamman garbaa sagalan mooranaa waaqa shanan gadaa oromoo waaqa kafeetumaa waaqa bobbuu loojua haala keenya haa beeku kan keenya haa bulu kan keenya haa guddat gallee nu haa kennu galee nu haa tolu yoo bishaan jiru deemu nu haa oolchu yoo naan jiru beela nu haa oolchu yoo uffanni jiru daaru nu haa oolchu yoo jiru dukkana sunu nu haa oolchu warri nagaa kan nagaa naga jagala garba tokkicha abbaa hundaa leemmoo garaa sadiidhaa utubaa malee jechiifte isa malee diriirsitee yaa'ii malee waamu ajjeeftee gumaan baaftu cabsitee ogeessa yaas uffata nama daaree nalaafaa jabaa qomoo nama fedhee fayyaa nama dhukkubsatee gargaaraa nama rakkatee waaqa nagaan nu bulchite nagaan nu oolchu amaan gargar nu oolchu walitti nu oolchu ufaa keellee hamaa nurraa qaatu daadaa mogolee hamaa nurraa qaatu uffata arraba hamaa nurraa qaatu akka fuutee naa kenni iyyuu qaatu ka akka agartee anumatti mijeewus qaatu biyya teenya biyya nagaa godhu nagaa dhugaa nuu godhu harka micciir nurraa qabu afaan jijjiir nurraa qabu isaa qalbii hamaa nurraa qabu gartee oromoo walitti
walitti nagaa ummata biyyaa wajjin nagaa lachii isaatiin nagaa ofii walitti nagaa malkaa isaatiin nagaa tulluu isaatiin nagaa gadaa isaatiin nagaa biyyaa biyyoon teessan hundi nagaa horaa bulaa deebanaa kana badhaadhaa. Kane bisaan of kalcha kane bisaan of kalcha ammas of kalcha hayyeeyaa waaq hayyeeyaa waaq hayyeeyaa waaq hayyeeyaa waaq gurraacha garaan garbaa tokkicha abbaa hundaa kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi tola nagaa oolchi nu bulchi gufaa keelle ammas durraa qabi yaadaa mogolee hama qabi akkana agartee mi kan jedhus qabi akkana dhageessee baas kan jedhus qabi fayyaa katamsaa nu taasisa umrii irraa keessaa nu taasisa ija keenya dalecha gurraachaa taasisa kan xinnaa guddaa keenyaan tolle hanqaaquu dhagaa irratti cabse godhi ija hamtuu nu laalte ija biiftuu laalte taasisi bira oolchi nu bulchi jaalala kan isaa nuu kenni egaa maarree isin walitti nagaa waaqaa walitti nagaa dachii walitti nagaa innaa guddaa walitti nagaa innaan isaa guddatu guddaan illee haa bulu kan wallaale haa beeku kan beeke haa dubbatu isin oromoodhaa warra gadaatii haroo roobaa keessa galaa isin jedha waaqni. Nane bisana of kalcha ammalle na of kolcha ammas na of kolcha hayye waaqa uumama waaqa haroo walaabu waaqa fincaantuu lama sadeeni waaqa caffeetumaa waaqa torban baareentummaa waaqa shanan gadaa oromoo waaqa odaanabee bokkuu gurraachi ciichoo gurraatti halkan dheeraa nagaan bulle guyyaa dheeraa nagaan nool hamaan gargar nool tola wajjin nuuf walii galtee nuu kenni walii galii nuu toli waaqeffataa waaqa isaan nagaa ardaan nagaa bokkuun nagaa elmituun nagaa okoleen nagaa gaadiin nagaa nuyi warra nagaa argadhaa horaa bulaa deebanaa gadaan egaa eebbifnee kabajaa fi jaalalaan geessaniin jedha kanatti aansee guyyaan kun guyyaa addaatii guyyaa seenaa qabeessa fi guyyaa dhaloonni irreessa galataa itti yaadatu waan ta'eef kanatti aansee miseensa waldaa waaqeffannaa yuunivarsiitii Wallaggaa kan ta'e barataa badhaasaa olumaa irreessi maalinni uummanni Oromoo akkamitti irreeffataa ture irreessi mallattoo araaraaf nagaasaa ta'uun nutti himaa gara saattan isin dabarsa. Albiirana of bulchaa bakka nagaan ibsanii bakka irreechaa kanaan isin ga'e bakka sirna gadaa kanaan isin ga'e isin jechuu barbaada. Itti aansee wayita sirna gadaa kanaa qophiiwwan garaagaraatu gaggeeffamu kana keessaatii inni agarsiisni guddaan irreecha kan amma raawwannee taa'anii kana jechuudha. Sanarratti hundi keenya irreechi jiraachuu isaa fi malee ilaalcha garaagaraatu qabna sanarratti waa tokko jechuun barbaadaa jechuudha. Irreechi marga bunaa ganne hin genne coqorsa jechuudha. Yeroo birraa hin argama yoo ta'e immoo biqiltoota magariisa daraaran ta'uu mala. Isaan kana qabannee gara malkaatti yookaan gara tulluutti baanaa jechuudha. Irreessi yeroo gurguddaa lama kan godhamu yoo ta'es yeroo garaagaraatti godhamuu danda'a. Fakkeenyaaf irreechi baay'inaan beekamu irreecha birraa fi kan abbaasaati. Yeroo kaanis hin godhamu jechuudha. Oromoo yeroo ilaalee ta'u yeroo gummi garaagaraa taa'u yeroo bakki garaagaraa godhatu eebbaa wayita saaqatu sagantaasaa jechuudha. Irreessa qabatee irreeffateetu garuu kan nuti beeknu kan gareetiin akka biyyaatti akka gurraachonni Afrikaa waliin ta'anii duratti jaarraa 16ffaatiin dura gochaa turanitti yoo ta'e irreechi yeroo lama birraa abbaasaa fi bakka lamatti jechuun malkaatiin turtii ta'a jechuudha. Kan amma nuti gochaa jirruu
akka irreecha kan biraa ta'eef bakka malkaatti ta'aa jechuudha. Irreechi biraa baay'inaan maal of keessaa qaba? Galata qaba. Gawaaksaa galatu kan boruu gannaa jala nu dabarsite, lolaa hamaa, cabbii hamaa jala nu dabarsite, beela hamaa, dukkana hamaa ganna ture sana jala nu dabarsite, ifa biraa asheeta yeroo qofaa kanaan kan nu geesse sa'aa namaan nu tiksite isaa galatu jedhee dhiichisaan sirbaan deeggarsaan gara malkaatti haadholii fi shamarran dura bu'uun abbootiin gadaa fi manguddooleen itti aanuudhaan dargaggoonni dubarraan hiriiranii shubbisuun galata waaqaaf dhiyeessuu jechuudha bakka malkaatti yookaan bakka jiidhinsa qabutti kan isaan